Wayita biyya haasanii waan garanaa beekta. Akkana warri kun warri rahima haadhatiyyaa abbaa wayita baala ol bahan kun asiin dhaamulirraa wayita sigaran ro'oo ganda ro'oo nagayaa jedhan kana aanama gooroo kana keessa asiin as jiran. Isaan birallee asiin hin deemu, achumaan qaraatii deema waan jedhu jamaa kana jala kan beekanii jamaa kana ammoo jamaan ifirraan ari'an. Waraana wallaahi yoo isa waraana wannaa qabu kanaan na reeban. Ahaa, awwalayyuu namni isin jala kaatan kun bar nama isin faallaati. Naan faalla afaan hin beeku, jarri illee muuda yaati. Ahaa, isin An xiqqaadha, quraana hodhee jaluma deema beekta, xiqqishuudha. Eeshi. Yeroo sanitti jarri na ariiti. Allahu akbar. Wati isin ariitu achi fagaadhee wati isin ammallee na jala garte ana dhokadheetuma jala deema. Allahu akbar. Dhokadheetuma jala deema. Akkasumatti wayita ammoo halkan bu'ee wayi na ariiti. Yoo. Bakkuma isiin bulte bula. Allahu akbar. Muunni reeba asumaa deemee hin bulaa, ammallee hin ka'aa, hin bulaa, ammallee akkasumatti deemaami. Allahu akbar. Jarri tuni wayita isiin bultu gara halkanii ifuma na dhiifti. Eeshi. Waan nyaattullee naa kenniti, waan isiin qabdu akkasuma nyaadha. Allahu akbar. Wayita ammoo bariite dingal gurbaa ittiin ariiti. Eeshi. Ani isin majaalotuma akkasitti deema. Amma bakki itti rakkaatanii madda walaa butii ka'e. Laa ilaaha illallah. Karaa kana sadi afur bulla, lafti danqaraa, karaan dheeraadha, amma dalloo mana hedduu karaa halkan sadi afur bulla. Suuta waan deemu jarri jamaalleen suuta deemanii amma otoo akkatti guyyaa ifirraan ariiti baqadhee duubarra odoo deemu akkasumatti odoo deemu rabbiin guyyaan amma guyyaa adiidhaan dalloo mannaa kana seene. Eeshi. Wayita dalloo mannaa kana seenne akkasiin gandii amma reenu mara himaa eegas jechuun hanga sila qaraatillee deemaniimi waan kun sammuu keessa hin jira. Ayya. Boobiyyaa odeeffatutti godhe. Gandi boobiyyaa jedhan garam waan Garam. Waan jedhu lafallee hin beeku, namallee hin beeku, waallee sodaadhaa, daa'imummallee na jirti. Eega ishee amma karaa boobiyyaa kana deema jedhee yeroo hafuutti karaa sila asii as qajeelu dhiiseeti. Ol tare. Karaa sheedama. As kuunoo gara karaa cirrii maali Allahu achi tare. akbar. Allahu akbar. Gararra ol. Allahu akbar. Eega ishee odeeffadhee karaan garanaa minaan jedhanii ammallee as garagalee Allahu akbar. yaadutiin karaa kanas deebi'eeti gad bu'eeti karaa laga irbaa kana. Ayya. Ammallee isin bee sila garana qajeelanii ammallee karaa karamarra sandii ammallee addumatti asuma bade ammallee gara biraa. Allahu akbar. Isin akkasumatti nama odeeffadhee akira warra haadha abbaa kiyyaa kan akaakayyoo kiyya Ahmad Abdurrahman jedhanii achiin dhufe, akkootii garan dhufe. Aywa. Achi ganda salaaman gaafadhee nagaan jedheeni Aywa. Achi soba tutture. Eegasii amma achi sanillee amma warri bunaa Naggaaddeen jechuudha. Naggaaddeen bunaa wasan gaangee fi gaangeen nagadan lafa tana amma harreellee akkatti hin dandeettu, gaariillee cimaadhaa, gizeellee dhoqqeedha, amma naggaaddee jala bade amma achillee Eeshi. Gandii bakka amma achillee naggaaddeen achi dhuftee buna bitattee san jala achirraa amma san jala ammallee naggaaddee tana jala quraana kiyya harkumaa qabaa fudhadhee achi itti gadhiise. Bakka yeroon gaarri kun likkii malee gara dhoqqeen asitti itti lixan. Lafaa kana deettu lukumaan amma kun. Lukumaan deemale. Allah. Makiinaa wala malee wanni jedhan hin jiru. Allahu akbar. Amma gasii gaara kan faan hamaadhaan daa'ima gara kana magaalaa eegee gaangee qabadhee maal goota. Laa ilaaha illallah. Xiqqishuudha dandee dhoqqee sun keessa waan hin deemne jarri deema akkas eegee gaangee bunaa kan qabadhee Allahu akka itti rabbi gubbaa kanatti na baase Allahu qorra seeta. Allahu. Sanuu nama addisii dakaa dhufe. Baala tokkollee doobbi jedhanii nan beeku, yoo inni hagana nama tuqe. Biyya beekama. Ibiddi. Beekama. Kanarraa wanni beeku hin jiru. Allahu akbar. Haganatti waan kana hooda isiin akkana nama tuqe. Ibiddi si jedhan galammaan bu'e maal wanni jismi na nyaata gara wanni karaan qulqulliin akkatti rakkoodha, gaarri kun mulu isii bichaadha. Doobbii callaa beekama gaa. Karaan doobbii bicha. Odoo akkana nu garuu rabbi gubbaran nu baase. Haga isiin qaalisan irraa odoo nafin kunilleen amma wayita gaafadhu ollaa adda tiyyaati. Buleetti abbaa kiyyaa. Rabbiin rahmata akka itti walitti qajeelche. Rahmata qabame rabbi Allahu arjaadha. Akbar, Allahu Haga isiin sunilleen amma Faaxumaa jedhaniini. Haga isiin amma ishii biran dhufe. Akaakuu sanii ka'ee bakka ishii Abdulaziz amma reefu awwala xiyyeef darasaan an jirti isheen itti qaraasu kan kabalee kan achirraa ka'ee as dhufe. Amma sun quraanillee gadi hin buusne, quraanillee qaqqara'a. Tasara safiinaa kana amma jamaa kan bira lalaale. Jamaa wati sani buluu qoriyaada kana qara'ani. Yaa Rabbi akkuma jirtu siin nagaa jedhani hawwiin kiyya mul'ate. Yaa Rabbi imimmaan bu'a. Allah. Wati san jarri bakka salawaata illee dheeraa kana qara'ani. Allah Allahumma salli. Allahumma salli. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وسلم kana jedhan. La ilaha illallah. Amma jiru as gaa jedhan hawwiin kiyya. Nama harkaana qaba. Yeroo sanitti amma sheeka kana biratti illee jamaa sanitti illee dhufe. Qariyaallee naa baasani. Achi illee turee waa quraan qaqqara'a. Mukhtasara safiinaa waan kanallee qara'e. Amma soba as turee gara sheek Kaamil jedhanii ammallee. Gara gornaas hin jira. Isheen bal'itti qaraasani. Isaallee gara goraa baantu tuni qaraasani. Darasaan achillee jirti asillee jirti. Guyyaa janaazaa walitti dhufa waan silaa waan naan dubbatin gaa maal. Allahu Akbar. Waan moolidaa Hin gaafatan. waan baaroo Allahu Akbar. san ofirraa dhiisi. Allahu Akbar. Yeroo san ofirraa kana daa'immaallee nu jirti waan irraa beeknu wayii hin jiru. Asumaan karaatiin dhoofne. Amma du'uma iddoo sana jedhe akkasii ammallee achi deebi'e gara warra akaakuu amma. Karaatiin yeroo dhaabattu hin jiraame. Hin jira. Achi deebi'ee amma haasawa kana keessa beektaa qaraatiin hadiisa akkanaa jira akka amma jedhe achi qaraatu kun beektaa jedhanii waan akkasii amma oduu dhagaye. Dhagayee jedhamu daa'ima bira. Jechuun dhugaati. Akkasiin amma kanallee dhageennan achirraa amma jara reefuu san jala badii achii ka'ee amma hin dhufee ganda amma isin jenne ka adda addaa xiyyaa dhufe isaanillee salaaman gaafadhe asiin amma isin dhiifne si amma gaaroo jedhani dibbisaa jiranii sheeyni muhaddisni hoosisanii akka baaletti Beekamaan. hangamni naannoo kanatti isaan didibbisaa jiranii achitti isaan biran dhufe halkan quraanaa hojjetamaa jedhanii amma du'anii rabbi isaanii haa araaramu isheen hadiisa sanillee amma deemanii jedhanii rabbi isaanii haa araaramu shee Ahmad illeen guyyaa isaaniirraa hadiisa qara'a Allahu Akbar. Asumaan ani ofirraa faguma jechuun oofne waa baafata biyya kanaa muktasaraa safiinaa baafata lagan wata qara hundaa mallee suba haga qixxee achi dhaheeti aboo. Fiqii maseentanii jechuudha. Ani awwal kanuma seen. Qaataa sanuyyuu dabalata. Eegas amma oduun hadiisaa kun qilleensi nurra dhahe beektaa hadiisa jira ka jedhan anillee hawwiin kellee duraallee isa kana qabaa miti awwala san qalbii keessa waan bu'eef hagasiin amma asiitti gadhiifne hin dhufne didibbisa asumatti qaraatii jammarre arba'iinan jammaree buluugan jammaree guyyaan qara'a guyyaa kitaaban kana qara'a halkan qur'aana kiyyallee gadi hin geeffanne bara Allahu Akbar. akkanumatti walitti qarqabee Allahu Akbar. Oofa. Jechuun amma yeroo kanatti dheebuutu isin jira. Likkii malee haraaraa qaba. Haraaraa qaba. Sanii waliin waan irra guyyaa kana arrumoo namatti Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wala waan sodaa maali? takka inji kana rabbi na keessatti hin uumne. Allahu Akbar. Yeroo sanitti maalaan amma waan asiin arra qara arruma ta'a warra oolchu jirra oolchu. Akkasuma wayya. Fuudhanii tarkaanfuu wayya. Bakka kala sana sana bakka hanga kalas. Hedduun namaa walitti qabee bira taa'ee yeroo Daa'imummaa fixaa sanii beektaa. ammoo kama quraana sanuu hin fixin. Halkan ammoo ifii qaroo san ijoollee illee halkan san qaraase. Qaraa isaa sana ammoo wayituma dur daa'imummaa jammaree wayituma achi dur qara koman buusin san ijoollee quraana buutu. Takkamti katabbii narra beektu taqaraatii illee narra beektu shayinii wayituma rabbi osoo barsiisaa na godhe. Allahu Akbar. Shayinii imala baanaan wayita shayinii hooda akkana yoo achi bahe namni ijoollee san bakka irra akkana dhaabatu tanarra beektu tanarra hin beekne illee mara namni qaraa isa ana. Tajaajilu ana. Tajaajilu ana. Allahu Akbar. Haga darasummaa jiru kanallee akka haguma beeku sun qaraa isa. Allahu Akbar. Walumatti qabee nama afur argadhee shan argadhee ijoollee xiqqoo takka qaraa isa. Haga didibbisaa dhufe kanallee eegas ammoo qaraatiin ofii qaraatii ishee amma reessin jedhee kana shittawame kanallee asuma waliin qaraa isaan eegallee Allahu Akbar. akira bakka amma wayita quraana gadi hin gaadhe amma guyyaa sheeka kanarraa hadiisa qaraa uranee wahii seenee amma uranee bakka gandaa biraa dhaqee guyyaa halkan achitti qaraasee guyyaa isaarra qara amma tadheeraa amma asin ture buluuga irraa qabee riyaada irraa tajriida irraa akka tafsiiratti hin qaraa asitti. Hadiisa amma argattan akkuma barbaadanitti. Akka warra walitti arganne kana amma waa takka wal oofne gara kaaniin da'awaa halkan guyyaan taa'u. Walaa amma magarafoona maali wanni jedhan kunillee hin jiru. Wanni maayikii hin jiru. Maayikii hin jiru, masjiidni kana biyya keessa hin jiru. Giddi maan ofirraa muka korree bakka mukuma irratti bahee halkan kana Allahu Akbar. uummata itti lallaba. Allahu Akbar. Daa'oo rabbii waan as deema kana mana taa'ee nama dhageessisu kana Allahu Akbar. rabbiin kenna nuuf sanadde qoon qabnu amma keessa. Dubbii fida. Jechuun yeroo quraana wayii akkana gara ji'a kana faanatti hafadna wayiitu jira. Yeroo san keessatti nama wayii ka waan keessan dubbatu irra dhagaye beektan sheeka tokko beekuu illee hin dandeenye yookaan sheekni sun saahiba keessan illee ta'uu danda'a. Namni wayii yoo maal jedha beektan sheekni keenya kun jedhe duuba sheeka sammaane sheek sultaan tokko beekuu hin sheek sultaan sawweenaa tokko. Sheek sultaan waa'ee isaa dubbatee namichaan sun namni sun isaaniin firumaa illee walii qaban fakkaate. Bar Shee Usmaanii waliin qaraatee wal dhaqqabdee iyyuu jedhanii waan akka isan haasawanii jedhe. Shee Usmaan kam yoo jedhe kan beektan isin jedhe Shee Usmaan ka osoma kana keessa jiru wayita dur wannan jenne san muka koree azaanu san. Azaana jettamoo salaata hojii rabbi naa kenne uumamaan malee Allahu Akbar. waa wanna otoo hin ta'in amma sitti kanallee jammarree eegas amma biyyi keenyarree akka jiru kun soofumar muudaa kun dirree muudaa nu karaa yaa'a. Amma uummata muudaa kanallee warra mawlidaa kanallee amma walitti kaane isheenillee muddi samaadha gandi sun ammoo qulqulluudha. Haga daa'immaallee nu jirti bakka nu amma qabsoon deema. Isin amma wayita kana humnuma Haga fayyadamu. muuda huyna fayyadamna dhis. Karaa deebisuu ulee harkaa caccabsuu isin keenya kana ture. Allahu Akbar. Haqee kuma rabbiiti bara. Namni amma guddoon seena alama jedhaman dubbatti kun asiin galla inni habbee kun namni tokko ilmi tokko sheeyini nafu jaarsi nafu xiqqaa nafu akkaatti deema. Abboo deemee sarara kana masjiidan ijaaraa jedhee karaa araara. Allah. Wayita namni na reebuun baqataa. Wayita kaan ammoo horii harkaa raraa. Biyyilleen keessatti bakka teennaan beeyna. Isinirraa fagaattu. Warri irraan fagaannu akkaata otoo wal marsinu. Edaa takaraatti taatanii. Amma asirratti ammallee oduun wayiteetti. Yoo. Beeyta si amma shufeera tokkotu akkana gara sallee tokkoon kana jira jedhanii beeyta darsaan isaa womaa irraa dhis. Sabri jedhan hin danda'ani. Ta'umaa waan takka banii adam afaan qabattee waan jedhamu koronuu seenee darsaan achirraa tuun as dhuftii tuun asuma achi deemti. Alaa kana kanaalee amma iddoo seene. Amma zamanni kun wayiteen kun zamana mangistuu keessa bira. Isin haa galu. Zamana mangistuu Hayila Maaram keessa. Amma wayita tana mangistuun kunillee ni bu'e amma oduun dibbisa tana jiru. Yeroo sanitti innillee ni bu'e zamana amma biiraawii darasaa qaban. Sheekha kana bira illee fuudhan. Maal godhan? Biiraawii deemti. Lola jechuudha. Ijoollee guuranii namni kun jalaa baqatee nama dhabanii amma akkuma akira jarjarri bu'aa miree wayita girgirii kana. Hakanaan amma darasaa hedduu asii namni xiqqaa Oromoon ilaalu daa'ima bara. Allahu akbar. Sanii walii rabbi hojii ishiin itti kenne malee an xiqqishuudha otoo asillee dhaabbatee lameen itti na jira. Amma darasaa gurguddoo masjida keessa hin fuudhanii Allahu hin dabarsanii Allahu akbar. asiin gara harawa shee haa buluu galleen allooshee jirani. Isaan bira darasaan guuranii bakka darasaan jirtee darasaan hedduu bakka bakkaa fuudhan. La ilaha illallah.